sagalee isaa isa dammaa ol mi'aawu kana, sagalee isaa isa mootummaa isaa dhaalchisuu danda'u kana, hundaa ol immoo bakka rakkoo fi gadadoon itti baay'atu addunyaa kana keessatti tasgabbii fi oomsa guddaa kennuu kan danda'u, nageenyaa fi jaalala nuuf kennuu kan danda'u sagalee isaa Waaqayyo nu barsiisa waan ta'eef, abbaan keenya yeroo nu barsiisu, gooftaan keenya yeroo nu barsiisu, barumsa abbaa keenyaa, barumsa gooftaa keenyaa sammuu qulqulluudhaan, tasgabbii guddaadhaan akka dhaggeeffannu hafuurri qulqulluun hunda keenya nu haa gargaaru. Namni sagalee Waaqayyoo amantaadhaan dhaga'u taanaan ittiin fayyadamuu danda'u. Sagalee Waaqayyootiin fayyadamuu namni danda'u, sagalee Waaqayyootiin qormaata injifachuu namni danda'u, sagalee Waaqayyootiin diina injifachuu namni danda'u, sagalee Waaqayyootiin ittiin jiraachuudhaaf namni jalqaba sagalee Waaqayyoo amantaadhaan, sammuu qulqulluudhaan dhaggeeffachuu qaba. Kanaaf Waaqayyo abbaan keenya yeroo nu barsiisu, Waaqayyo gooftaan keenya yeroo nu barsiisu barumsa qulqulluu kana, isa kitaaba qulqulluu irratti barreeffame kana nuti immoo sammuu qulqulluudhaan barannee akka ittiin fayyadamnu eeyyama Waaqayyoo nuuf haa ta'u. Akkuman ganama isiniif kaase gooftaa fi fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos addunyaa kana irratti nama ta'ee erga mul'atee booda, nama ta'ee erga deddeebi'aa ture sana booda, bara sana keessatti wantoota Kiristoos hojjete duuka bu'oonni lamaan Maatewosii fi Luuqaas bal'inaan barreessaniiru. Yohannis garuu isaan keessaa adda ba'ee gooftaan keenya fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos waan hojjete qofa osoo hin ta'in barumsa Kiristoos bal'inaan barsiise sana, yeroo buddeena nyaachisu maal akka barsiise, yeroo namoota fayyisu maal akka barsiise, magaalaa Yerusaalemii hanga Samaariyaa naannawaa ishee keessatti naanna'ee mukuraabota isaanii keessa deddeemee Kiristoos maal barsiisaa akka ture barumsa Kiristoos bal'inaan kan nuuf barreesse qulqulluu Yohannisidha. Yohannis kitaabota 5 qaba, wangeela 1 fi ergaa 3 akkasumas immoo mul'ata Yohannis jedhamee kitaaba qulqulluu irratti kan maxxanfamee jiru. Kitaabota 5 kana kan barreesse qulqulluu Yohannisidha. Yohannis daa'imummaa yookaan dargaggummaa isaa keessatti umrii isaa osoo hin deemin daa'imummaa irraa xiqqoodhuma ol jedheet bara dargaggummaa osoo hin gahin giddu galeessa kana keessatti Kiristoos duuka deemee Kiristoos wajjiniin kan jiraate barumsa qulqulluu isa Kiristoos irraa barate sana, isa dhaga'e qofa osoo hin ta'in isa ija isaatiin ilaale sanallee wangeelaa fi ergaa 3 irratti bal'inaan dubbateera. Kitaabota Yohannis barreesse keessatti wantoonni 2 bal'inaan dubbatamaniiru. Innis inni jalqabaa waa'ee dhugaa bal'inaan yeroo dubbatu, inni lammaffaa immoo waa'ee jireenyaa bal'inaan kan barreesse qulqulluu Yohannisidha. Dhugaa, jireenyaa fi jaalala kan jedhu jechoonni 3 kun kitaabota Yohannis keessatti bal'inaan barreeffamaniiru. Yohannis gooftaa fi fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos erga gara samiitti ol ba'ee booda aarsaa guddaa kaffalee waaqa tolfamaa fuuldura dhaabbateet lakkii kuni Waaqayyo miti, Waaqayyoon Yesuus Kiristoosidha, samiirraa gadi bu'ee inni sagalee kan ture foon ta'ee akkamittiin namoota garbummaa keessaa akka bilisa baases hunda isaa jireenyaanis, kitaabaanis, lallabaanis, gorsaanis wantoota hundaan sagalee Waaqayyoo kan barsiise qulqulluu Yohannisidha.
eebbisaa hunda keenya irraa bulu. Ameen jedha. Qulqulluun Yohaannis bara dhumaarratti maal akka ta'u hunda isaa ija isaatiin ilaalee gara samiitti akka ol ba'e kitaabonni mana kiristaanaa keenyaa ragaa ba'u. Waa'ee Yohaannis kan erga jennee gooftaan keenya Yesuus Kiristoos nama ta'ee erga mul'atee booda magaalaa Yerusaalem keessatti Kiristoos wangeela mootummaa Waaqayyoo yeroo barsiisu namoonni hedduun Kiristoos duuka deemaa turanii jedha. Kiristoos duuka deemaa akka turan kitaabni qulqulluun bal'inaan ni dubbata. Kanarratti hundaa'uudhaan isaan tokko tokko buddeena nyaachuudhaaf, isaan tokko tokko immoo fayyina barbaachuudhaaf, isaan kaan immoo barumsa Kiristoos dhaggeeffachuudhaaf, warri hafan immoo kan akka Saaduqootaa, kan akka Fariisotaa warri jedhaman immoo Kiristoos gaaffii gaafachuudhaaf, isa qoruudhaaf, walumaa galatti akkuma bifa isaanii, kaayyoon isaanii, fedhii isaanii gargar kan ta'e namoonni kumaatamaan lakkaawwaman mandaroota hedduu keessaa ba'anii Kiristoos duuka deemanii isa wajjiniin jiraachaa akka turan, barumsa isaa dhaggeeffachaa akka turan kitaabni qulqulluun ni dubbata. Guyyaa tokko garuu Kiristoos namoota kana hunda isaanii dhiiseet duuka bu'oota isaa gara magaalaa biraa deemaatii buddeena bitaa jedhee isaan ergeet Yesuus Kiristoos guyyaa sa'aatii 6 qofaa isaa gara magaalaa Samaariyaa deemee jedha. Gara eessaa deeme? Gara Samaariyaa deeme. Warri Samaariyaa fi warri Ayihud bakka lamatti addaan qoodamaniiru. Dhaloota Kiristoosiin dura bara 922 bakka lamatti addaan qoodamaniiru. Isaan kun bakka lamatti erga addaan qoodamanii booda warri Samaariyaas Yihuudoota biran dhufani, warri Ayihudis Samaariyaa biran deemani. Wal tuffatu, waliin jaalatanii, waliin kabajani. Kanaaf gooftaan keenya fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos isaan gidduu kan jiru sana akka wal kabajan, akka wajjin jiraatan, akka wal jaalatan, akka tokko ta'an, akkasumas immoo seenaa isaanii adda adda ba'an sana jijjiiruudhaaf Yesuus Kiristoos kophaa isaa gara Samaariyaa deemee jedha. Samaariyaa yeroo ga'u gara mandara Siikaar kan jedhamtu Yaaqoob ilma isaa Yoosifiif bakka kenne sanatti bishaan boolla qofforamee jiru sana bukkee Kiristoos dadhabee waan tureef achi taa'ee jedha. Kiristoos daandii deemsa waan dadhabeef boqochuudhaaf bishaanuma boolla sana qarqara taa'ee jedha. Amma Kiristoos dadhabeera, Kiristoos beela'eera, Kiristoos bu'eera, Kiristoos akkas ta'eera jedhamee kitaaba qulqulluu irratti isa barreeffame sana yoo ilaaltan akkasitti amanuu qabdu. Maal jettanii amanuu qabdu? Waan nama ta'eef beela'ee. Waan maal ta'eef? Waan maal ta'eef? Booda irratti ani siif ibsa. Nama ta'ee waan mul'ateef, nama fayyisuudhaaf nama waan ta'eef, inni Waaqayyoodha, inni uumaadha, inni mootiidha, inni gooftaadha. Addunyaa kana bakka hin jirrerraa gara jiruutti fidee kan uume isadha. Garuu nama ta'ee waan mul'ateef namoota fayyisuudhaaf, birmaduu baasuudhaaf, bilisa baasuudhaaf Kiristoos nama ta'ee waan mul'ateef akka namummaa isaatti dadhabeet boolla qarqara taa'e.